Ara caaltoo dhufte maalas kaameerum qabattee mooduu qabattee dhufte jaarti maal taateetti ara caal akkam nagum keetii jirtaa sittin deddeebi'e miti ara gonnuman hojjedhee dadhabeenii dhaqee ni manaan macaaltuyyee kiyyatti oduu deessa edeen dhufamee saba keeyyaanii ashamaa akkam jirtu nagaadhaadhi ashamaa akkam jirtu hordoftoonni dubartii kana hara kooshiin oduudhumaaf kaatti yuutii bara ta'uunis oduu fedhanii innaan immoo odeeffannoo dhaga'uusii sumaaniyyuu konkolaataan bitamaa sumaaniyyuu manni bilaaksirii moo binaaksiin jedhan sunis bitamaadhaanii hawdeessituutiyyuu sabskraayibii laayikii godhaaf eeshi maal jechuu barbaadde Ahinaatiin jechuu barbaade gaayii ilmi obbo Taaddoo jechuudha obboleessa hangafaa akkasuma obboleettii hangafaa tokko qabatee gara mana haadha manaa deemee haati manaanis immoo jedhan ennaa odeeffannoo dhageenyu omaa arrafachuufi miti jedhan arrafachuufi miti gara maatii ishii kan deemaa jirtu isuma naaloo ba'uu barbaaddee akkamitti dhaanii sin jaaladha kan jedhu afaan isaa keessaa baasaa amma kana'uu simmi jedhee yeroo wajjiniin dabarsaa tureetti beennaa yeroo marsirratti dabarsaa jira jedheenii dhaadachaa ture waanta ta'eefi akkamitti dhaan akkas jechuu danda'e jettee abdiirraa horachaadha kan turteedhaani amma immoo abdiiwwan irraa kutattee fi meerroo heegaa maal fidattee haaloo karaa mucaa ba'uu fedhaanii innis immoo akkamitti mucaa fuudhamee deemamuu danda'a maal jechuudha mucaa kanarraa fageessituu fi qubaatti na argatte na leenjisuu fi hojiin irratti hojjechuu fi malee dhugumas immoo nama sodaachisa sababni isaayyuu intalli kunis jechuudha kana booddee isa hordoftee deemti na fakkaattu jechuudha dura jaalalaadhaa fi kan isa fa'aa nagara guddaa jiraatu dhaqaa turte maal ta'aa turte jechuudha ruutiyyee qiyas immoo garaarraan kutattee beektu baay'ee jaalatti jaalanni inni kan ishee kunis adduma haadha caaltuu amma ba'ii duratti nuti viidiyoo isaanii jechuudha ruutaan dhufte Abiraam dhufee jedhan jechuudha na yuutuubiin kun hin socho'a hin killisaa amma siruu masaayyuu namni jibbaa jira viidiyoon isaanii illee akka durii ilaalamaan jiru dhugaa dubbachuu duratti halkan tokko keessatti viyuu 400 qaba amma garuu 300 guutaan jiru maaliif jenna namni hin jibbe hojii seexanaa hojjechaa jiru malee hojii namaa miti kan hojjechaa jiran jedhanii haala sanadhaanii akkasitti dhaanaadha koo wanta isa akkasittiin turamee siin jedha kaa giiftii kiyyaa buna sakaay mee buna sattumaan dhugeen deemaachaadha koo siin jedha kaa qooyyani kan hin jedhu jechuudha maatiin hin jirani haati abbaan hin jirtu maal jechuun mi'ammamee isaanii kaameeraan alatti nagaa qabu jireenya qabu jiruu qabu waan ta'eefi namnis immoo wakaba kana jaalata oduu kana jaalata waanta ta'eef isaanii kaameeraa isaanii qabatanii dhufu malee maatiin immoo hojiidha haati roottaa kana dura waan ishiin jettee jechuudha gaafa haala sanadhaanii egaa roottaan garaatti baattee manaa baatee gaafa jedhanii cacallifamee gaafa jedhamu roottaanii maatiin qabdu warran qabdu jecha kan turamedha jechuudha maatii roottaa kun immoo osoo gara miidiyaatti dhufiin dura waa'ee ishii dubbachuudhaan dura baay'ee waanta turaniif jecha achi egaa maatiin qabdu minaamina gaafa jechaanii turan jechuudha booda irratti haati akkana bahaniitu nuti dhugaan itti fakkaanne wallolaa ani ittiin beennu nuti hojiidha jenneetu callemeetoo jirra mucaan kiyyas immoo jabduudha cimtuudha waan hundumayyuu keessa darbuu beektee jedhan jaartiin jechuudha haala sanaan turanii
haadha koo isaanii dhiisi dhugaa dubbachuuf maanni inni gama sanaa mul'atu sun inni arongaadeen sun maalidhaan dhiisi gaamaa hojjechu laaltaa jin laalee odduun tan ilaaltaa dhiisimee qabdu harmaadhaan sanaadhaan isan ilaaleen ishii haa taa'uunni maal rakkoo qaba qilleensa fudhata walitti dadacha'e rakkoodha nyaatu kun innaa amma dubbiin akkas ta'uu didee hojiidha jedhu ishiin immoo naman seestii keessan ba'aa keessan darbayetti jechuudhaan hin danda'amne maleedhaani amma immoo inni mucaasaa argachuudha kan barbaadu yerootti sanas haa ta'uu kana fuuteen deemtu kaleessa mana dhaatii baatee har'a kana goota maal jechuudhaani akkasittidhaan intalaa gara haadhaatti deemuu dhoowwanii bakka isheen taa'uftu ittiin tallisi atumti faa dhufteettee jechuudhaan kun immoo jechuudha osoo maatii bira ta'e osoo maatiin bira deemuudhaaf ta'e mee hanga kanaatti maali mirga kooti maatii koo bira deemuu na dhowu inni jaalatee qaba miti maaltu immoo akkananii miidiyaa irratti kaameraa qabadhee dubbii dheeressiteeti malee jettu maalii barbaachise qarameette shaantaa ishii xuuxxoo mucaa ishiitii aannan isaa uffata isaa fudhatte lafti faasikaa lafti ayyaana waaqaa maa deemti namni jedhu hiikeera hin fedhee hin barbaanne mucaa ishii fudhatte fataa itti haadha ishii bira eeloo gaafanneeluun haani mana hin jiru ayyaana maatii kiyya bira deemee too jira yoo jette eenyutu ishii dhowwaa intallis waa qaba jaalatti dhugaansiin jedha intallis waa qaba jaalatti gadi sitti fakkaate gittirra wayette gittireedha bakka gaa'ela keessatti immoo kun hin taare waliin dabarsineerra gaa'ela hin beekna waa'ee gaa'elaa dhala qabna dhala keenya guddifneerra akkatti guddisne beenna dhugee galee nutumaan nuti kan guddis dhugee gittalla galee galee cheenuun jedha ishee yenneet heddini nu cagadee nutumeen gaafa dhaqee alga sarratti ol bahee ciisu nutis algarra isumannee irra ciisu irratti bitee kan ol baanee ciisnee ammannee bulle wantoota garaagaraa hojjechaa jechuudha kanaafiyyuu tumamaadha kan guddanne dhugee galee akka barbaade nu darbachaadha kan jiraannee ijoollee keenya guddifannee barsiifannee eebbisiifannee zamanni immoo tolee kinoo haala kanadhaanii ijoolleen keenya nu guddattee roorroonis nurraa hafee itti bakka ati jedhu innis amma immoo intaloo kan nama ajaa'ibee nama dhisni luqqeettuu baasee luqqeettuun duubatti jedhee garaa fuulduratti akkana jedhee intalli natti ishin ammallee jaallate innatti bakka hin soomanii jedhe garummoo hin qalamu natti fakkaata jechuudha haa ta'uyyuu malee hoteela gaarii galaniitti nyaata bareedaa ta'e nyaatu siin jedha giiftii kiyyaa akkasi kaayii duddi tokkosii jilmarraatiin kan kaate na dhukkubdinatti fakkaate inni biyya keessaa biyyatti hin galiina jireenyi guddiidha jechaadha.